Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaarraan tan egaa keessummoota lama sarara bilbilaa irratti qabnaa wallistoota bebbeekamoodha. Dura irratti egaa wallisa beekamaa Qamar Yuusuf sarara bilbilaa irratti argama. Heloo Qamar. Egaa Qamar gaaffii fi deebii kanaan hojii godhuuf guddaa si galatoomfannaa. Mee Qamar Yuusuf eessatti dhalate? Egaa Dardaritti dhalatte. Eessatti guddatte? Mee Qamar gaaffii takkaan si gaafadha. Gaafa dura Saalee Asaamiitiin wal barte akkamitti si boojite? Bareedina isiitti raawwame maal dinqisiifatu? Kan biraato? Gaafa jaalalti dura si qabde akkam si goote? Mee hamileen teessi cabuuke isiidhaaf akkamitti ibsite? Haa gamee wajjin jireenya keessan kan duraanii akkamitti nuuf ibsitame? Saalee haa ta'u akkam jetta? Duba san booda maal tuumame? Mee Qamar ati nuuf ibsi? Nama gaddisiisa. Garuu maaltu isin jidduu seena? Jechi nama badan, biyya nama basa. Manguddummaa fixachuuf hin yaalle? Leenyu baay'ate, waliin nu dhiyeessa. Leekamtu nu yaate, waliin nu dhiyeessa. Hundi amtu yaate, gargar nu fageessa. Mee yoo ninaan walitti isin araarsee hoo? Tole egaa Qamar Yuusuf bilbila irratti nuuf turi. Mee takka gara Saalee Asaamiitiin bilbilaa. Heloo Saalee. Heloo. Saalee haadha? Ana. Mee Saalee Asaamii abbaa mana keetii kan duraanii Qamar Yuusuf maaliif adda baatan? Addaan bahu keessaniif abbaan badii eenyu yettaati? Garuu namoonni baay'een Saalee haatu balleessee jaanii bara. Egaa Qamar Yuusuf mee gara kee deebinaa Saalee haan dhiifama si gaafatte haa ta'u maal jetta? Saalee mee araaramuu keessaniif maaltu si dhageenya? Duba walitti maramtanii? Qamar ati hoo akkam jetta? Heeloo Qamar meeti walii galatti amma maal jettaan Saaliyaadhaan? Karasillee yoo turu kan isaa eeggatee si dhufa kan jiru wal arguu walolu kan jaalala keessan kufa. Dhiifatoota keenya gaaffii fi deebisaan Qamar Yuusuf fi Saalee Asaamiitii wajjin goone kana fakkaata.